Jaarsa na xilaa naa biti ana. Xilaa maalitan sii bita? Xilaa gurraacha san naa biti ana aduun mataa addaan na baqaqsa kunoo ila namooma na baase ilaal bifti narratti jijjiirame ana. Siyaan xalaaxxaluun jedhu siyaan xalaxxaleetu abdaarii warra keenya. Maal ishiin tun jedhana niitii jaanjoon. Maal naan xalaaxxala xilaa naa bitis siin jedhe. Ifaajee yoo ta'e walumatti qabnaa maal abbaa keetti akkana godha. Birrii maalitiin as sii bita xilaa? Afachu dheengadda shaashii naa biti naan jette shaashii gurraacha jennaan shaashii gurraacha ol fudhate birrii kiisii keechaa baasee sii bite. Har'a immoo iyyuu xilaa gurraacha. Boroo maal jechuufi kaan moo cilee na dibi naan jechuufi fuuluma. Naa biti siin jedhe xilaa gurraacha. Xilaa gurraacha guddaa san naa biti kun. Maa inni immoo gurraacha kan irratti si dha'ee xilaa gurraacha shaashii gurraacha. Isa odoo hin qabatin aduu keessa gadi ba'ee galuu dadhabe kun mataan bakka lamatti addaan na baqaqee. Maa ishiin tun qaqaan seexana uumamti keetu akka seexanaati bosi maa ishiin tun niitiin akkanaa. Abaaramtuu wayii. Naa biti xilaa gurraacha hin barbaadu. Amma birrii nu eessa jira birrii eessa fuudhee sii bita birrii nu kiisii keessa hin jiru amma birrii maalitiin as sii bita. Kunooti kan durba shakke kunoo akka ati nadheen gandaatitti fixxee galtu. Wayyo wayyo. Ohoo sila niitiin nana fayyuma hin qabdu ati. Birriin eessa dhaqe birriin inni kanneen gadda harree gurgurtee. Sila birriin nadhee harree gurguree nadhee maaliif ittiin hangala mana jufaaree nagaa horadhu adaraa kee. Sanbatee maaliin diggifna biyya keessa hafnaa? Amma birrii sana fixxe. Gubadhu akkanumatti jazbiituma du'yate. Jazbaa. Jazbaan tun ishiin. Abbaan galaanee hin dhufne. Oyo. Harki ofirraa bu'uuf deemaa. Hin dhufne. Yoo kana mucaa kamtu si cabe? Abbaa galaanee. Eh? Kana maaltu si cabse maaltu kanaa si gahe ilma koo? Yoo abbaa galaanee maalu maqaa isaanii hin dhayinaa. Eh? Maqaa isaanii hin dhayinaa. Eenyuun? Eh? Jarasali? Amma moluu kana cabsu. Jarasali? Laali. Eh? Ani galgala. Eh? Daabboo bituuf kan gabba'e. Eh? Maal ofirra na laaltanaan jedhee tuma. Eh? Ulee amma dhagaggaman baatanii deeman san beektaa jira. Eh? Oya. Maal sirnaan ootti deebifte atiin duuta? Waan hin jedheen ija ittiin ilaaluudhaaf yaan uumame hin jedheen. Maali siittu deebi'a kana akkamitti namatti deebifta? Sanuu isaanii? Maaliif itti tabaabbartu? Mangistiin mirataa si godhaati immoo. Abbaa galaanee maal? Maali ishiin kun? Mirataa dhiisa ta'u. Mirataa si godhan kana booda iyyuu tabaabbari waan isaan siin jedhan hin didin. Dhugaa siin jedha. Afaja sabarka si. Jedha abbaa galaanee. Natti himtaa akkan itti si shukkumu natti osoo beekamu si dhufe. Qabe harka kee ol. Haay gani. Abbaa galaanee Baa ishiitti. cabsuu dhuftanii erga. Fude. Ijoollee abidda ho'i fidaa waan irratti ho'isin uume. Afaja haan kee qabisi. Gurbaan. Qaba kaan kee. Qabisi. Qabe. Qabe. Jaarsa Yaa. xilaan sun been cabee xilaan neen gaddaati naa bitte sun. Sila jufaaree ofii naguma qabdaati. Silaa na harkatti himatii be. Eenyu cabsee? Baqarraash harkatti cabessi hin jedhe baqarraash narraa ergifatee erginan deema naan jettee narraa fudhattee cabsite. Namni baqarraashitti waa ergisaa. Sila maalan godharee sila na kadhatte. Nama jetteet baqarraashitti meeshaa ergiftaati tana niitii waaqa nabboo jette niitii jazbaa. Ij, ij. Sila maalan godhas siin jedhe na kadhatte sila na mukkattee hin dhokkadhe. Amma ija kiyya duraa bahi na sababda. Eessan dhaqase? Jufaaree na sababda ija kiyya duraa deemi hin barbaadu. Nama na tasgabbaa'ina sittan himaa hubachuuf. Waan tokko akka ati na hubachiistu hin barbaadu. Afachuu na hubadhu nama dhaggeeffadhu sittan hima. Hin barbaadu siin jedhee ija kiyya duraa deemi hin barbaadu. Ani waan biraa natti naasa'is sammuu na xuuxxaa Jufaare. Ilaa cabsite jettee akkana godhatta jaarsaan. Maaloo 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 ani meequmaan gubadhee danda'a si wajjiniin. Daa'ima ati daa'ima. Yaa Rabbi yaa Rabbi. Ayi xilaa sana ayi xilaa sana. Xilaa ilmoo namaa fakkaata. Akkamitti akkam biteen beektaa Jufaare. Cabeet cabe. Si haa cabsu waan nama keessaa nama biyya guute keessaa ilmoo namaa keessaa cabeet. Maal isheen jara niitii asidaame. Nama nama dhaggeeffadhu akkana hin taaneeti. Xilaa ilmoo namaa fakkaata. Akka ilmoo namaatitti garaa na nyaata xilaas. Birrii kamiitiin akkam bite odoo beektu. Baay'inarra. Ilaa eessan dhaqa beetu. Waan isa gubate gubadhu. Gubadhu idmee kee akkanumatti si haa gubu. Maaloo maaloo maaloo. Cabi. Akka xilaa saniititti hin kitsi haa godhu.